Roobeelii fi Abbuushii nutis jaarsummaa Ruutaa keessatti argamuu qabnaa, waan dubbannuu fi waan hin jennuu qabnaa jedhanii jiru yoo jedhu Biiniin dubbate. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Qeddoo YouTube marti keessan siniin jechaa. Qeddoo YouTube subscribe gochaa jabeessaa kan jirtan sinaa eebbisuu, warri immoo naaf hin taane maatii naaf ta'a siniin jechaa. Egaa akkuma beekamu waa'een jaarsummaa Ruutaa fi Abrahaam akkuma itti fufetti jira jechuudha. Biiniin garuu osoo hin beekin yaanni hin taane uumameetoo jira yoo jedhu dhufeetoo jira jechuudha. Isa kana irratti egaa jaarsummaan akka eegalame ni beektu. Abrahaamiinis haasofsiifneetoo jirra. Abrahaam nan dhufaa jedheetoo jira. Nutis osoo Ruutaa bira hin dhaqin dura Abrahaamidhaan haasofsiisuu qabna jennee jaarsoliinis akkasuma jedhanii. Garuu immoo gidduu kana keessatti Roobeelii fi Abbuushii nutis jaarsummaa keessatti argamuu qabna yoo jedhan dubbachaa jiru. Karaa namaati kan hin dhagahe, akkasumas immoo miseejiin naaf ergamaa jira. Isaan biraa akka ta'e doorsisni hin beekna. Yeroo darbes akkasittidhaan lola guddaatu waca guddaatu ture. Osoo isaan keessa hin jiraanne ta'ee waa'ee Ruutaa fi Abrahaamii hanga kanaatti hin adeemu tureeyyuu. Isaanii jireenya ishii tolchuudhaaf osoo hin taane balleessuufidha kan isaan dhufaniitoo jiranii. Isaan gaarii fakkaatanii, garraamota fakkaatanii, garuu akkas miti. Namoonni shukkaadhaa fi akkasuma maankaa hirachuudhaan dhufanii jaarsummaa keessatti maal dubbachuuf maal jechuuf akka ta'e nuuf hin galle. Doorsisni barbaadeyyuu yoo jiraateera ta'e isan jalqabe addaan hin kutu. Amma deemuun naan malutti nan deema waa'ee Ruutaa fi Abrahaamii. Akkasumas immoo kan keessanis maal si dhibee jireenya Abrahaamsitu jiraataa naan jettu. Hiriyaa kootidha, osoo jireenyi isaa baduu ani cal jechuu hin danda'u yoo jedhu dubbateetoo jira jechuudha. Egaa dhugaa dubbachuudhaa fi nama gaddisiisa jechuudha. Isaan gidduutti akka araaramtus barbaadaniitoo turan. Egaa al tokkicha viidiyoo tokkodhaan Roobeelii fi Abbuush kun jechuudha. Yeroo dhumaa irratti immoo Abbuush maal akka ta'e Ruutaa faana waraqaa fudhatee biraa deemee argitaniitoo jirtu jechuudha. Ishiin namoota biratti osoo hin taane jalqaba isaayyuu bineensota biratti kan baqatte jechuudha. Bineensa dammaqan osoo hin taane kan hin dammaqne jechuudha. Bineensonni tokko tokkoyyuu gaafa nama baranii amalli isaanii yeroo amala gaarii ta'uu ni jira jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaa fi haa ta'uyyuu malee kan keessanis akkam gootee naan jettu keessaanii maaliif taatee maaliif cal jette naan jettanii. Garuu immoo kaameraadhaan haala namni taa'e tokkollee hin jiru, hin teenye waanuma tokko sirreessaadha kana nani jiru. Waa'ee gaa'ela kanaatidhaanii namni hin gaddine hin jiru. Abbaan gaddeera, obboleessi obboleettiin gaddaniiru. Akkasumallee maatiin Ruutaallee gaddaniitu jiru. Har'ayyuu immoo Ruutaa fi Abrahaam tokko akka hin taanedha kan qophiin taasifamaa jiru. Abadan Ruutaa fi Abrahaam gargar hin bahanii, tokko hin ta'u. Irra deebi'eenan isinitti himaa. Fudhattan fudhadhaa, liqimsitan liqimsaa. Ani doorsisa keessan sodaadhee wanti duubatti deebi'u tokkollee hin jiru jedheetoo jira jechuudha. Egaa isa kana irratti dhugaa dubbachuudhaa fi baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Baadiyyaan jira wanta arge gaani wacasin jechuun jaaladha. Ifama. Egaa dhugaa dubbachuudhaa fi ta'uu hin qabu. Hanga kanaatti jechuudha. Sumarratti osoo dhaabanii baay'ee bareeda ture jechuudha. Maal akka isaan barbaadan gaa'ela kana keessaa naaf hin galu jechuudha. Wanti kun gareedhaan natti fakkaate. Sababni isaayyuu jechuudha obboleettii Ermeellaa kan taate yeroo darbe jechuudha waan ishiin dubbachaa turte jechuudha. Poostaa wayiitu nama biraatti kennameetoo ture jechuudha. Namni sun immoo nama biraa harkaa fuuteetoo Abrahaam biraan gahamuu qaba poostaan kun jechaa turte jechuudha. Yeroo kanatti ishiin immoo poostaa fuute deebisii akkamittiin Abrahaam biraan geessaa jechaanii turan jechuudha.
Abrahaam bira ga'uu qaba ennaani mucayyoodhaan jechuudha hin kabalte jechuudha jireenya Abrahaam Ermeellaa Ruutaa jette kana hataasoftu kuniyyuu maalidha Ruutaani ofiishiittiidhaaf dubbatachuu dhimma ishiiti waan ta'eef akka barbaade ta'uu qaba ati dhimma kana keessaa ba'e Ruutaatti kenniiti jechaa turte jechuudha dubartiin suni sana boodaan keessaa hin ba'u Ruutaan amma yeroo kanatti dadhabbiirra jirti akkuma Ermeellaan fi obboleettii taatee ishiidhaaf dubbattu anaaf ishiin Ruutaan anaaf firaadha kanaafiyyuu callisuu hin danda'u jechaanidha kan ishiin turte jaalattu sibbitu jetteeni Abrahaam Ermeellaan jaalateera erga jaalatee immoo jaalatee jetteeni poostaa sana garuu maaltu achi keessa jira hundi keessaniyyuu poostaa jettu jettee turte jechuudha eessumamoo maal kan taates dubbachaa turte jechuudha eessumni Ermeellaa kan taate jechuudha annan dhaggeeffadha beektu irraa dubbachuudhaaf naaf hin mijatu malee jechuudha ishiinillee dubartii sanatti seerachaa turte jechuudha dubartiin sun immoo baay'ee jireenya ishii keessaa baqa jireenya mataa ishiitiiti kuni waan ta'eef jechaa turte jechuudha mee ani kan hin jedhu jechuudha kan maatiin itti hin gammanne maatiin kan itti gaddanii jireenya akkamii akka ishii wajjin hin jiraattu baay'ee balleessaa guddaa qaba Abrahaamis jechuudha jireenya isaa kana keessatti jechuudha maaliif nagahee dhaabbatu bakka jechuu dadhabeesi baay'ee rakkisaadha jechuudha wanti kuni gurmuu sodaachuu hin didanii egaa edda dubartoonni jajjaboo eessumnii fi obboleettii guddoo wayite jechuudha bahanii jaalateera gaa'ila jidduutti jechuudha kun akka dogoggora guddaadha dhugaan siniin jedha Ruutaa dhugaan hundumayyuu yeroo tokko Ruutaanii dhugaan siniin jedha callistee ilaalti malee jechuudha otoo seeratti lachan isaaniiyyuu jechuudha Abrahaamis ta'ee akkasumallee Ermeellaas ta'ee dhiyeessite jechuudha dhugaan siniin jedhee rakkoo guddaarra bu'u jechuudha Abrahaamis ta'e Ermeellaanis jechuudha maaliif jennaan samaanaan isheen tarsaanii waan ta'eef jechuudha akka barbaadetti mana dubartii tokko keessatti akka barbaade ta'a kan ishiin jirtu jechuudha wanta hin bareenne tokko kan ishiin hojjechaa jirtu jechuudha isas ta'e jechuudha namni osoo kunimee sirrii miti Abrahaam kunimee sirrii miti itti dubbatu jechuudha too gaa'ila qabu akka nama gaa'ila hin qabneennaa ta'e bushaayee jechuudha nama gaddisiisa jechuudha keessattuu abbaan isaa akka baay'ee gaddanii akka baay'ee jechuudha abbaan immoo lafa gaariitti nama heegaa lafa bareedaatti nama heegaa jechuudha argitaniittu gaafa inni sapiraayisii isaan godhee akkatti gammadanii bakka gaa'illi kunillee akka inni deebi'uudhaaf illee abdii horatanii hin bilchaanne yeroo bilchaate immoo hin deebi'u walitti jedhanii ji'a tokko muluu taa'inaan isa gorsaa ture jechaa turan jechuudha inni garuu kana hundumayyuu dhaga'uu didee jechuudha fudhachuu didee jechuudhaan waan isaa namaaf hin galu jechuudha ammallee taanaan bakkee jaarsummaa sanatti isaan lamaantu mul'ata jedhaniiru jechuudha gaa'ii dirqama immoo Abrahaamii eeyyee Abrahaam irraa barbaachisaa rakkoo guddaan Abrahaamidha waan ta'eef mataan manaa Abrahaamidha waan ta'eef jechuudha manni utubaa malee dhaabatu mitiire kanaafiyyuu gaa'ila kana gidduutti gahee guddaa taphachuu kan qabu jechuudha Ruutaa calayyuu Abrahaam ture jechuudha dhugaan siniin jedhe waan hundumaa fudhatee gahee guddaa kan bahuu qabu isa ture gahee sana immoo hin baane inni jechuudha gahee ofisaatii bahuu qabu Ruutaatti dabarsee kennee jechuudha ishiin yeroo inni dubartoota garaagaraa fiduu yeroo hunduma dhaabbattee kan itti seerattu ishiidha jechuudha yeroo tokko kan inni ajaa'ibe jechuudha ishiin akka abbaa manaatti kan ishiin dubbattu jechuudha ofirraa ari'uu hin danda'u waan isatti dhufe tokko jechuudha borus yoo itti dhufe inni akkasumatti simata jechuudha waan hundumayyuu simachuu hin qabnu kan simannuu fi kan hin simanne adda baasnee baruu qabna jechuudha wanti hundumtiyyuu har'a gaafa nu waame jala hawwaanne irra taanaan boruun lafa badiisaatti kan inni nu geessaa jiru jechuudha amma Abrahaamii biraankiidhaan sababeeffatee itti himaa ture jechuudha Ermeellaa kanatti jechuudha ishiin garuu hin dhageenye har'ayyuu jala guuttamaa jirti jechuudha garuu dhungoo ishirratti ilaalaa ammachuu ishirratti ilaalaa jijjiiramni guddaan jira jechuudha ofirraa akka darbachuu ofirraa akka dhiibuu wayii barbaadeera ta'uu danda'a jechuma namaatiin gorsuma namaatiin jechuudha egaa immoo akkamittiidhaan Ermeellaan mana Abrahaam fa'i keessa jiraachuu dandeesse faranjiin iyyuu nu achi jiru kan jedhamus ni jira jechuudha egaa faranjiin amalaadhaan qabee maal akka ishiin gootu akkasuma maal akka ishiin gootu ilaaluudhaaf
hojii ishii kana ilaaluuf calli jechuu meer hin bultimoo hin galtimoo kan jedhanis akkasittidhaan tilmaamus danda'anis ilaaluus danda'u hin beekamu. Ishiin kun ija qabdi waan ta'e isaan hin beeku isiniin jechuun jaaladha gaayii. Isa kanadha jechuudha. Doorsisni baay'eetu jira gaayii. Akkasumas illee jechuudha Hermeellaan akkamitti mucaa Abrahaam amaan kana Abrahaam harkaa fuudhuu dandeesse. Abrahaam gaafa ala deeme yookiin immoo biyya Chaaniyaa gaafa deeme kana akkamitti ishitti dabarsee kennuu danda'e dhala namaati uumama dhawooti. Akkamittiin haadhaatti hodhuuti mucaa fudhadhu koottuuti hin jenne Hermeellatti dabarsee kenne. Sababiin Hermeellatti dabarfamee mucaan kun kennameef iyyuu maaliif kan jedhamuyyuu namoonni baay'een haasawaa jiru jechuudha. Akka jedhamaa jirutti mucaan kun mucaa Abrahaamii fi Hermeellaa ta'aa laata kan jedhanii shakkiitu jira jechuudha. Kunis dubbatamaa jira jechuudha. Har'a waan baay'ee dhaggeeffachaa ture jechuudha. Dhuguma yoo kuni akkana ta'eera ta'ee ammayyuu nama gaddisiisa jechuudha. Jaarsoliinis jechuudha amma jaarsummaa caaluu jechuudha. Waa'ee Hermeellaa fi Abrahaam kana dursanii adda baasutu barbaachisaadha. Gara Ruuttaa deemuun dura jechuudha. Maaliif achi dhaqee jechuudha ishii kanatoo qad ofirraa hin godhin notorkishii osoo hin dhaabiin ishii sanaan dhaqee araara buusisee taanaan ishiin borutti deebiti jechuudha. Dhugaan siniin jedhe akkamma jedhamaa jirutti akkamma dubbatamaa jirutti akka firoonni ishii irobboloonni ishii warri ishiitti siqanaasawaa jiranitti jechuudha. Rakkoon guddaan akka uumamu akka yoo Abrahaamii itti deebi'e Ruuttaatti dhugumaan akka jireenya dhabutti iyyuu kan isaan haasa'aniyyuu ni jira jechuudha namoonni tokko jechuudha. Kuni akka kootti dhaabbachuu qaba. Bakka otoo bakka jaarsummaa hin deemini Hermeellaa ani kanaa booddee si faana jireenya hin barbaadu. Isanaaf goote hundumaaf galatoomi. Akka obboleetti kootti sini ilaala. Ani garuu mana koon barbaada. Dubartii koon barbaada. Dhala koon barbaada. Nagahee jedhee ishiitti himee ishii faana waan qabu hundumayyuu ishiirra kan qabu hunduma fixanii akkuma yeroo darbe viidiyoo mataa keetiin kootu viidiyoo mataa kootiin an dhufa. Jireenya koon jiraadha. Jireenya kee jiraadhu ofan barbaada of baruu akkuma jedhe dhugumaan of baruu qaba jechuudha akka kootti jechuudha. Ammas rakkoo guddaadha dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Argitanii iddoo ta'e maatiin Ruuttaa jechuudha baay'ee akka ishiin gaa'ela ishii akka ishiin jireenya ishiitti deebitu bakka eenyuyyuu gargar isaan hin baasu. Isaanii nama miti kan tokko taasise waaqatu tokko taasise kan inni walitti camade immoo eenyu walirraa hin hiiku jedhaniitu jiru jechuudha. Otoo tokkooti jechuudha mucaa keenya akka ittiin miidheera waan ta'eef hin barbaachisu bakka nagaan galaa hin feenu kan jedhan jiru jechuudha. Unkaan okkoo kana amma kana dhala isaanii miidhee dhiisaati jechuudha hin beekne jechuudha. Wantumti xiqqoon tokko yoo ka'eera ta'e ijoollee isaanii yookiin immoo intala isaanii kan fudhatan hin barbaachisu kun gaa'eleedhanii kan diigamu ni jira gaa'ellee jechuudha. Garuu ani maatii Ruuttaa baay'een ajaa'ibsiifadhe jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Isa kanadha warri shukkaa maankaa barbaadaa turtanii warri konkolaataatti dhaadachaa turtan jechuudha. Warri garaa keessa birrii isheen irratti baatu qabeenya isheen irratti baatu harkaa nyaattanii harka duwwaa harka qullaa galchuudhaaf turtan suni har'aa egaa sinii ta'uu didee jechuudha. Jaarsummaa keessatti argamne mee ani kan hin jedhu jechuudha. Dubbuma maalii beektu haasuma maalii beektu abbaa Abrahaam sareen goone jaarsa akka taasaan hin dhabne namni hundumtuu kan kabaju abbaa nama guddaa jechuudha. Mee maal haasoftamee roobee jaarsummaa sana deemte maal haasoftaa araqeetu akkasii bitan barbaadde moo caate akkasii bitan barbaadde moo maalidha inni meenuti meenuun galle. Innaa isa kana siniin jechuun jaaladha gaa'ii. Garuu ammayyuu gaaffiidha gaaffii qaba. Dhimmi mucaa kanaas addan baane dhimmi Hermeellaa addan baane waan baay'eetu bukate abbumti argamoo jechuudha. Dhufee jireenya koo keessatti jechuudha xibbuma hin taphatu waanuma badee malee jechuudha. Dhugaan siniin jedhe mee ishiis ta'ee isas ta'ee jechuudha yeroo akkattidhaan jireenya isaan irratti xibbe ani xiiqin iyyuu nan teessisu dhugaan siniin jedhe namni koo kan xiiqidhame kan walajjeesu asiin amma kana achi hanga kana amma isaan xibbira taphatee tokko keessa tokko xiiqii godhatee gara mana isaatiitti deebi'e osoo hin taane gara mana diigutti jechuudha. Innis hin barbaadu ishiin hin barbaadu jechuudha.
kana booddee garuu to wanta kana dhaabbate baay'ee bareeda siniin jechuun jaaladhaa na qeddoo YouTube egaa akkuma sinitti akkuma yeroo mara siniin jedhu subscribe godhaafi siniin jechuun jaaladhaa ishiin live waan hin galleef akkasumallee waan hin mijanneef jechuudha wifi attee fayyadamti hattuu taate fayyadamte jechuudha isa kana siniin jedha goftaan ko sana bishaalo